jirachuko arara saki male ararki ayanamle malatu utudiga kesa jesu na arkite ajidate nabarre nabijite umi kola kolale achigorani ayana natuise kanke surani umi kola kolale achigorani ayana natuise kanke surani argese furati jirakunan jufetu nafeyamte namatai jufetu namiste jirakunan jufetu nafeyamte namatai jufetu naebise chamane marushinjera kamari yesus chamane marushinjera Yesus Kristus. Namni baay'ee dhaabbatu nama bichaana. Wayyo beekon fuudha ani jira. Dhuga? Ani jira. Shaakala bitaka. Ani jira fuudha abbaa koo fuuldura jiraame. Ani jira fuudha abbaa koo. Barbaadu kan iddoo waaqni itti waaqeffamu. Yommuu iddoo itti waaqni waaqeffamu barbaadanii magaalaa keessa iddoo waaqni itti waaqeffamu jiru. Magaalattiin waaqaaf iddoon kennine. Magaalattiin maqaa Yesuus kanaaf iddoon kennine. Iddoo isin qabduun nageenyas. Amantaa warra Yihuudootaa iyyuu magaalaadhaan alatti laga qarqaratti waaqeffama ture. Great shame. Sini galee. Magalaan of keessaa baafti wangeelaadhaas beekasuma laafin yaa'u nuyi fidhaa haaraa ta'a malee magaalaan hundumtuu akkasuma waldaa kiristaanaatiif laftaa kennamu yoo jedhame dhaqxee laga qarqara kenniti iddoo awwaalaati yoo jedhame allayyaa kenniti kun iddoo buraayyuutti awwaalamu hin beektu miti adduunis akkanuma magaalaan qabatee jiru seenterii magaalaan qabatee jiru waan biraati waan ta'eef siin garuu si qabatee jira Yesuus. Ameen. Erga keewwalqaa siyaanaa Yesuus kun wajjin jira jedha. Magaalaan diinaan qabamee jira. Namni waaqa waaqessuu barbaadu lagatti gadi bu'a. Bara namni magaalaa keessatti waaqa waaqessine ture bara namoonni kun nagaan joogiraafikaaliidhaan otoo ilaaltanii bal'aadha. Sadarkaa himalli isaan deeman imala dheeraadha. Erga dhaqanii booddee garuu waaqayyo akka isaanitti dubbatetti hin argamne. Hundu nagar zigno magaalaan cufaan. Qarqarri magaalaa cufaadha. Magaalaa waan biraatiin qabamtee jirti. Siyaasaan lammii biraa gaggeessaa. Afuuraan jawweetu gaggeessa booda simxanima. Magaalaa akkanaatti dhaqee geessa. Magaalaa keessa dhaqanii iddoo bultii qabatanii erga yaadanii booddee achi gadi ba'anii eessatti waaqni waaqeffama. Waaqni warra Israa'el eessatti waaqeffama jedhanii yaafachuutti ka'an. Magaalaa kana keessa immoo waaqni Israa'el iddoon qabutti jedhan. Iddoon qabu waaqayyo eeyyee eessa dhaqnaree ammas immoo ergaa sana iddootti himan dhabanii to'atu san socho'aatee jiranii informationii qal'oo dhaga'an. Maali jennaan magaalaan kun biraatiin qabamtee jirti. Magaalaa kanaan alatti garuu iddoon itti waaqni waaqeffamu jira jedhanii informationii dhageenyaan magaalaa gadhiisanii miilaan laga gargara dhaqan. Kalau kita tuh lakos toko jangan keberani tolatan ini argut. Erga temani bodoh laga karkarat. Saya ini rike sanjiru depan toto.
Isayyuu namoonni baratan keessa jiranii daldaltoota dubartoota xiqqoo wayii argan. Isayyuu lamni biyya biraa ta'anii amantaa warra Yihuudootaa kan fudhatan akka Liidiyaa fa'aa argatan. Wangeela baatanii dhaqan kana lallabuu jalqaban Phaawulos fa'aa isaan irratti. Achumaan jedha. Waaqayyoon Liidiyaan akkas erga Phaawulos fide kana dhageessuuf gurra qalbii ishiitii ishii dhaabate. Gurra qalbii keessii faabanu waaqni si waa. Astaa'uu fi dhaga'uu dhaggeeffachuun gurra isa kanaanii gatiin qaba. Gurra qalbii isinii faabanu waaqayyoon nu jiraasu. Dhaloota nana gurri qalbii keetii haa banamu maqaa Yesuus. Wangeela dhaga'uudhaaf gurri qalbii kee haa banamu. Liidiyaan waaqayyoon amante. Erga amante booddee waaqayyoon fudhattee hin cuuphamte jedha. Isa booddee Phaawulosii fi Silaas Luqaasiin kadhatte. Gooftolii koo waaqatti amanuu kiyya dhuguma mirkaneessitaniitu yoo ta'e koottaa na wajjin jiraadha. Namoota akkanaa nuuf baay'isu Waaqayyo. Wangeela nurraa fuudhanii warra ittiin jijjiiraman qofa otoo hin taane wangeela wajjin warra nu simatan. Ameen jedha. Bara kana keessatti namoonni an barbaada maal akka ta'e beektu wangeela otoo hin taane bu'aa wangeelaa. Iyyesuus otoo hin taane bu'aa Iyyesuus. Maqaa Iyyesuus waan argamu jechuudha. Mee maal barbaacha dhuftee naa jedhanii nama sin bukkee jiru. Waan kabajaatu maalitti naa himu. Ani waan naxalaadhaan dubbadhe mee sin kabajuma maal barbaada dhuftan naa jedhanii. Iyyesuus immoo bu'aa Iyyesuus naa jedhi. Wangeela moo bu'aa wangeelaa jedhani. Kana dubbachuu kootti am sorry. Bu'aa Iyyesuus malee Iyyesuus. Bu'aa wangeelaa malee wangeela namni barbaadu namoota lakkoofsa hin qabne ta'aa jirti amma. Yesuus guddaadha. Garuu maal barbaada dhuftan? Yesuus Kiristoos akkas jedhe uummanni jigee galabaxame magaalaa gadhiisee dhaqe iddoo inni jiru laga qarqara. Maal barbaada dhuftanii ittiin jedhe? Nama uffata gaarii uffatu barbaada dhuftanii isa garagan mana mootummaa dhagaa jechuutti barbaada. Maal barbaada dhuftan? Raajiidha. Raajii caaluu jira. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Maal barbaada dhuftan? Qilleensaan kan olii gadi raafamu oofaa kana yookiin shambaqqoo kana laaluu dhuftani? Jedhe gooftaan Yesuus. Maal barbaada dhuftan? Nama dhufeen akkamitti maal barbaada dhuftee jedhama? Inni akkati. Fuula namaa dhiisee laphee namaa dubbisa waan ta'eef Yesuus. Ameen. Bara kana keessatti wangeela lallabuun amma na dhibe bara kam keessatti na dhibee bara darbii wangeela lallabeedhaan dhukkubsee na ajjeesuudhaan na qabanii walgahii guddaa waamanii isaanatti na dhiyeessanii yookiin waaqa kana dhiiftaa yookiin biyya kana keessaa iddoo jireenyaan qabduu naan jedhan walgahii gubbadha walgahii masan keessaa ka'ee dhaabadheetan ani asii yoon biyya dhabe biyyan qaba. Amen jira. Waaqayyo waan Israa'el dhuga baatu goote. Ani waan asii dhabe achiin biyya qaba. Isin garuu ana ajjeesuu hin dandeessu. Isiniif wayyoo asii biyya dhabnaan achi biyyan qabdaniin jedhe. Ana ajjeesuu see hamtuun dubbanne anti. Wangeela qabattee ija jabinaan dubbattee tataanaan ibidda keessa dhabattee ibiddi isin gubu. Ameen. Saboota Phaawulosaa wangeela kana erga lallabanii booddee wangeelichaan dubartii kana erga booji'anii booddee ishii bukkee ta'anii wangeela lallabuutti itti fufan. Amma takkaan ani dubbadhu waan ulfaataa ijoodha waan ta'eef yeroo koo gabaabsuudhaaf ancan jedhee haasaa seetanii biran darbinaatti sirriitti na dhaga'aa. Achumaan Phaawulosaa wangeela kana lallabuu itti fufan. Otoo isaan lallabaatii deemanii otuma isaan gara iddoo waaqeffannaa kanatti marmaaraatii jiranii dubartiin tokko mandara keessaa baateetu Phaawulosii fi Silaas fa'iin akkas jedhe. Ilaa jarreen kun hojjetoota Waaqayyo Abbaati. Dhugaa dhaboota soba. Phaawulosii fi Silaas hojjetoota Waaqayyo eenyuudha? Waaqayyo Abbaadha. Dhugaa dhaboota soba. Dhugaa. Ilaa hojjetoonni kun hojjetoota Waaqayyo Abbaati. Isaan daandii fayyinaa isinitti himu. Dhagaa jedhu. Nama gammachiisa moo nama gammachiisu? Otoo dubartiin wayii mandara keessaa baatee waan isin hojjettan perfektii isinitti himte maal jettu isin?
Haleluyaa. Heera makkaana. Argitee gurbaa ishii mandara keessaa yoo nu bartee. Sagantaa galataa qopheessuun keenya nuun. Maaliif? Nu bartee gaa hundi ishii mannee ishii keessaa gadi yaatee eenyu akka taane nu himaa jirti. Jennee lapheen keenya gogogurraa qaqqa'ee dhoolee baduu dandeenya. Otoo barana ta'e. Bara san keessa garuu original spirit. Original. Amen. ያልተደባለቀ መንፈስ ስላላቸው አልተደሰቱም። እተገማለ ኦቶማ ደማቲ ጅራኒ ዱርቴን ቀልማን ገዲ ባተ ኤላ ሳንኩን ኤርገሞ ተዋቀዩ አፓቲ ዳንዲ ቀጀሉማ ስለተህሙ ኢሳን ነጋ ጀተውት መሽን ለብስቱ ጳውሎስ አሬ ነማርሳሙ ነማርሳ ነማርሳ ናጀሪ ማየ ደበላሉ ሰደልዲ ሰደል ማሚቲ ኢሳንስ ስላው ጀቶቶ ዋቀዩ ዋቀ ቁልቁሉ ጃንሳና መቲ መንዳንዲ ፈይና ስሪል ማሳጅት ማቱ ነማስ አፉርስ ከሰ ጅሩ ስሪ ታናን አፉረ ስሪ ዱበቴ ዶጎንጎራን ስትደሙ ካሞት አሜን ሰረታሉ ፎሙና ዲጋ ኢየሱስ አሜን ሰቦደ በመንፈሱ ተበሳጨ ይላል ነው ሂከ ገራገራዋን እንደብሱፍ አፉረ ሳቲ ኦፊታሬ ኦጋሽን ጀጅ አቱማን እተገረገረች መቃ ኢየሱስ ክርስቶስን ከሳ ከባዶን ሲያደጋግኝ ኦሉታለ ለፈዳይ ከሳ ገዶ ደባይ መቃ ነምጨ ኦቶ መቃ አፉረ ከናሞ ደገሰኒ ስነ ጃይብሲሳ መቃ አፉረ ከናይ አዝጉባራቲ አማሪፋን የሟርተኝነት መንፈስ ያለባት ሴት ይላል ኦሮሚፋንሞ አፉረ ኦዳ ጀራ ገሩ ትክክለኛው ነገር ምን እንደሆነ ታውቃላችሁ አፋን ሂካራ አማሪፋ ሂካራ ዳሉ ቢሳ እንግሊፎታ ሂካ ገራገራት ዱቢሳ ማለከ ሩበክቱ ራጂ ዱባቹዳን ቀበኛ ጉዳ ከነመ ኦርሲፍቱ የና ማል ዱባቹዳን ትንቢት በመናገር ብዙ ሀብት ሰዎች እንዲከማቹ የምታደርግ ይላል ትንቢት አከሱመ ፕሮፌሰር አይጎት ሽነጠን ራጅ አርገገልጋስ ነምቹ ፈዳቀስ ይፈት ነምቻ ከነከነጅር አርገገልጋስ ሸሮ ገባባ ከሰት ኩኖ አካውንት ገረት ብር ሚሊዮን ተቆ ጋርቸራ ወገሽንጀና ካች መንፈሱ መንፈሱ ሰበከና መራተ ተርገ ጋዋቀይ ሰበከና ቀልቢ ነብደተ ገርብቻ ጳውሎስን ዋቀይ ሲያርጉ ያዋቅ ናንስ ቀረዳ ነማ ቶኮ ነማ አቀ ጳውሎስ ወንት ጋሪን ትዱበተ ሙሰንገም መቺፍ ዱጋስ ብራ ባይመላም ብራ ፍራቹን እንደንዴ አፉረ ሪጀክት ጎዱ ካንቀበል ቲቢካ ሲመቃየስ ያ ነማ ቶኮ ነርገደ ነጋ እረትና ፊዲያ ያና ከመቃየስ እና ማልጎ ተሬና ሩቁተከ ሰባስ አፉርጉማ አፉረ ቢያ ባየ ሶሮምሴ namoota baay'ee biiliyeenerota hangoon tujaaronni biyya Filiphisius keessa jiran afura kana raajii kanaan kan sooroman afura nama sooromsu jira raajii nama sooromsu anna jaga Yesus gooftaa si sooromsuullee waaqayyo yoonuma si sooromsaa kudhan keessaa tokko kennite amanamummaadhaan yoo kennite numa sooromta raajii sitti dubbateen birrii amma kanaa sii galcheera waggaa yeroo eessaa fide እግዚአብሔር እኮ የዶላር ማተሚያ የለውም ቢቲኔ ዶላር አካል ገኖፍሞ ኦጀኔት ባራኔት ቢቲኔ ኢሳው ጀነሞ ከሚኔት ዋግና ነው ይብሱ ማለት ሲገልቸራ ባንክ ገረጣ አዳሜ እግዚአብሔር ሆይ ፈውሰን አሜን ባል ይሄ ሰርፌ ሲገላ በኢየሱስ ስም የቹ ጋብዳ وانا چرار گتے فی اکنا مایانو تو کنتن بلارے بھائی نم نرگن ہند گئے یومو وارا چارو میرا ہند گئے ولمانی وانا گتے وانی کمنے فی وانو بتمور عمل ونے گتن کنم برادر گجراچو مالا ان اتنا کا یہ مو وج ما سمن لے چورا اکمو ونی بینو
akka waldaattis akka seenaa biyya keenyattis namni seenaa namaa tokko kan dubbatu erga namni sun du'ee duusaatiyyuu hoggaaree fiqee jiru miti kan dubbatan. Milkanaa'ee boolli qotamee boolla ijaan laalati fira gamaa gamana dhufee laalati kanaan booda silaan galu wanni shakku hin jiru jedhamee dhumateeti lakkoofsa afurin tuqaadha xumuramee erga dhumatee booda waa'ee namaa haasa'a akka waldaattis akka biyyaattis jechuudha. Keessattuu immoo naannoo Afrikaa kanarratti kun baay'ee dhibee isaa baay'ee nu hubaa jira. Jabinni namaa cimri namaa rakkina keessa darbee qaxxaamuree deemuun namaa kan dubbatamu bakka akkasitti dubbatama malee namni lubbuun tikisee jiru hin haasa'amu hin dubbatamu jechuudha. Macaafni qulqulluun keenya garuu akkas miti. Macaafni qulqulluun keenya lubbuu tokkaa jiranii tajaajiltoota hin dubbata waggaa boqotanis hin dubbataaf. Maqaan Waaqayyaa eebbifama. Macaafni qulqulluun mana keenya jiru kun lubbuu tikisee jiran namoota isaatiin dubbata erga immoo boqotanis immoo hin dubbata. Faafata Mangistuu Ciyoon deemu jireenya isaa keessatti bara gooftaadhaan duraa kan jedhu qabu Mangistuun bara gara gooftaa dhufeen jira kan jedhu qabu seenaa namaa keessatti wanti akkasii jira abaluu bara gara gooftaa dhufeen dura deemsa kanaa deemee kana booda immoo kana deemee jedhama seenaan obboleessa keenya Mangistuu seenaa Ximootiyoos wal fakkaatadha Ximootiyoos bara kana jedhamee gooftaa odoo beekin bara jedhamee jiru sababni isaa jibicha leenjaa argate Phaawulos Tasaasa Wangeelaa lamaffaarratti jibicha leenjee mana jiru argate isuma sanitti fufsiisee jechuudha. Kanaaf bara ijoollummaa isaatti bara xiqqummaa isaatti jireenya isaa keessatti jechuudha Mangistuun gooftaadhaan kan wal argatan maatii isaa keessatti jechuudha abbaa faadhaan odoo jiranuu obboleeyyan odoo jiranuu gooftaadhaan kan wal argatan bara ijoollummaa isaa bara xiqqummaa isaatti Mangistuun wantoota baay'ee dabarse keessatti jechuudha darbee dubbachuudhaaf akka mucaa hangafaatti bakka abbaas bu'ee obboleeyyan eessan geggeessuu irratti bushuu irratti karaa qabsiisuu irratti bakka abbaasaas bu'ee bakka akka mucaa hangafaattis wallaasoo jiruuf jireenyaa nama qabee nama dorgomeedha. Kan lammaffaa irratti immoo waamicha hafuuraa kanatti guddina jireenya hafuuraa keessattis immoo gama isaatiin waan isarraa barbaachisu gochuu irratti jireenya isaa gooftaadhaaf bushuu irratti kennaa argate kana wajjin deemuu irratti amma waan isa gargaareen nama deemsa miidhagaa hiriyoota isaa gidduu abboota waldaa isaa gidduu ollaa isaa gidduutti nama jiraachaa ture. Sadaffaa irratti jireenya maatii wajjinii tokkoffaa jireenya hafuuraa lammaffaa jireenya ofirratti hojjechuu immoo ofirratti hojjechuu kennichi kan argate gara barumsaa barreessuu oduu dhufin dura gara barreessuu yookiin baratee barreessuu dhufin dura Mangistuun kennicha argate kennichi kana wajjin immoo deemuudhaaf sababni isaa namni raadiyeesiin tajaajila namaa amma baratan nama bal'achaa deema raadiyeesiin nama baratan amma baratan balballi hojiis deema waan ta'eef isa san irratti nama ofirratti hojjeteera. Erga kennicha argatee jiruuf jireenya erga qabsoos hojjetee booda sana booda isa kana wajjin deemuudhaaf immoo mana barumsaa eegale jiruu foonii yookiin immoo jiruu maatii gaggeessuu bakka abbaasaa bu'ee jechuudha ijoollee kana qabsiisuu ijoollee guddisuu ofirratti hojjechuu barumsaa guddachuu kennaa wajjinis immoo deemuu kennaa isaa wajjin ayyaana isaa qabatee deemuu isarratti hojjechuu jechuudha. Isaan kusadeen wantoota dirree irratti Mangistuu wallaasoo qabee waan isa gargaaree aga ammaatti deemee as ga'ee jiru. Gara jireenya isaa yeroo maatii wajjin jiru naannoo guddaan deemnoo jiru Mangistuu bakka jiru gaafachuudhaaf nama hin gaafatan Mangistuun eessa jira jedhamu. Mangistuun eessa jira horii eessa oolche jedhamu. Maali bilbila qabaa namaa bilbilamee beekama muumee Mangistuu namni nama kun gaafata. Abaluu mucaa baloo gattanii jedhamu malee Mangistuun eessa oolee eessa jiraan jedhamu maaliif tokko dhabsanii. Maaliif beekama ifaafata. Bakka inni jiru bakka horii oolche. Beekatte oolchite gaafa malee nama Anda boleh bercerita? Bukan macam tu. Aku kita malu mereka pakai ni juga penting kamu. Harman dalam mereka makan. Arah curi cara sosial dia kamu. Ini ya apa tamu ni? Ifar kata wante. Pakai ni boleh mereka apa? Berapa cuma saat? Wantoota akka nagaatti jechuudha jiran keessa yeroo isa keessa kennicha kan hin argatu odoo qotuu fi baay'inaan yeroo rafu abjuu keessa sagalitti dhagaa isuma isa fidee dhufa
Isuma sana jechuudha. Garuma waggaa achi qabu isuma sana faarfataa. Isa kan wajjin deemuudhaaf kan inni qabsu ofirratti qabsaa'e. Inni qabsaa'e maali? Yoo barata malee barreessuu waa itaalee namni amma muutti nama barreessan jedhamu kun barreeffamaan warri garee haa keessa jiru hin gargaara amma ta'e sana booda baay'ee kan hundumtuu gara deemne waan ta'eef hin gargaaru. Isa kana gara inni ofirratti murteessee jiruu san hundumaa gaggeessatti gara barumsaa immoo kan dhaqe. Barreeffachuudha jechuudha. Rakkina sammuu jechuudhaaf dhaqee garuu kaayyoo waaqayyoo har'a mangistuun digirii isaa iddoo bira jirudha. Hoggas garuu rakkina san jalaa baqachuudhaaf kan inni deemee jechuudha. Baga waan si gargaara. Jireenyaa keessatti immoo teekinooloojii hoggasiitiin meeshaa naannoo jirutti fayyadamaa. Meeshaan naannoo jiru maanni kiraara sibaa qorraa hojjetamte muka jejellattuu wayii jechuudha. Kiraara hundi keenya baadiyyaatti hin beekne waan ta'eef ishii akka jalqabee jechuudha. Akka kinoo boombii ishee akkatti ishii jalqabee kurkurkummachaa jalqabee jechuudha. Achumaa kaate kanarra humni kiraara sanirraa kaateerra obboleessa keenya mi'a warra chaayinaa isaa as taa'u kana bira dhuftee jechuudha. Achii kaatee jechuudha. Biraasanii kana bira dhufin dura isaa dhufee ribuu shawwanitti dhiyee achirraa kaatee jira. Ishii kurkurkummachaa dhufee jechuudha. Akkatti deemamaa ture. Yeroo ta'u keessa tajaajilli guyyaa sanbataa wuddiidha waan ta'eef sagantaan guyyaa sanbataa namaan kennamu akka ammaa kana gadi dhiisii miti baay'ee of eeggannaa ispeeshaal warra ispeeshaal ta'antu sanbata tajaajila malee guyyaa sanbataa namaan kennamu jaarsi waltaa jaartii waltaa tola jettu guyyaa sanbataa wuddiidha guyyaa sanbataa jechuudha namni asin ba'u guyyaa sanbataa sukkuumamtee quncaatee sukkuumamtee maal taate sana booda guyyaa sanbataa si baata malee safaratti dhuma nadaajii baay'inaan kan fennu safaratti ofirraa si fageessanii mandarsaaloti maanisaaloti achittis nama sitti ramadanii achitti si mul'isanii adeemsa dheeraa booda sanbata guddaa dhuftee maayii fi jalatti fooxaa qabata. Mangistuun gisee horii biraa faarfatu sagalee isaa akka addaatti kililisa waan ta'eef karaa gabaa ugaa deeman dhaabbatanii dhaggeeffatu. Sana booda warri safaraatti waaqeffatan dhagaa'e. Maalta galgala kana ganda obboo amanuutti xinnoo ishii jedhameen xinnoo san jalqabe kan hundumaa jiruuf jireenya wallaasoo qabaate. Achitti raadiyeessi achi sammuu annaani isa jimaatatti fidan. Jimaata tasidoo jechuudha. Jimaata laal safaraa ba'ee gara dhufee amma jimaata gara iddoo waldaatti seenuu dhufee jechuudha sagantaa kana. Obboleessa jimaata irratti waa feetan. Jimaata isayyuu of eeggannoo guddaadha. Sababni isaa nuyi warri A keessa jiru irraa warri ba'aa jira warri caa jira jajjaboon kaa jiru waan ta'eef kana kanaan ejjibamee laallama isa qattaana garatti deemu. Kana hunduma isaa mo'atee waan isa gargaaree jimaata irraa Aadhaan hin jalqabu gareen A wuddiidha waan ta'eef gareen A uffannaa qaba ispeeshaal komaandidha. Kan itti deemaa baasi seenu garee baasi seenu gareen ba'aa aanattaa waan ta'eef kan itti dhufee sammuudha hin jalqabu maal haa godhu safaratti beekamee jimaata irratti mo'atee maal haa godhu caadhaan haa seenu warra caatti dabalamee achi keessatti eenyummaa isaa laalamee falfannaa isaa laalamee achi keessa guddatee gara ba'aa keessa gara Aatti. Warri seenaa isaa beektan seenaa kan sana booda jechuudha isaan kan hundumaa keessatti A keessaa gara ba'aa keessaa gara Aatti dhufee mootummaa gara isaa jechuudha ba'aanis Aanis bakka jirutti jechuudha. Guyyaa sagantaan farfannaan kun akka addaatti akka burqaa akka lagaa abbayyaa akka addaan icine waan ta'eef nuyi faarfannaa akka finnu deddeemnee waldaarraa walirraa finfinnee xiqqeetti barreessinee faarfannaa inni immoo alkaan rafeetti dhummaa kee faarfataa wajjin qabu tiraanspoortii qabu nuyi wajjin qabna tiraanspoortii qabu siqaa kanaatti filamee amma caabaa sanuma Aatti dhufee aarraa erga aadhaan laallame booda keessattis bakka guyyaa sanbataa maali guyyumti sanbataa kun heewu caalaa guyyaa sanbataa kun maa dhowwamaa jedhamu kaa'ee sana booda sukkuumamee quncee laallameera waan ta'eef guyyaa sanbataa yeroo dhugaa. Guyyaa sanbataatti ba'ee jira. Waaqni machaa'ee dhufaa gooftaan ijaa guddaa hundaan duraa dhiigaa kan nuti girgiddaan jedhamu girgiddoonni baay'ee jiru seetana qofa miti. Girgiddoonni kun hundumtuu iddoo isaa kan matanii booda waldaa adamsaatiin haala immoo odeeffannoon ba'e waldoonni naannoo jiran waan jiraniif maal haa godhu mucaan akkanatu ka'ee dinqiftaan Iyesuus maal haa godhu sagantaa qabsiifame waldaa naannootti waamame sana booda konfiraansii guddaatti ce'e.
deemsa addaan hin cinne deemsa guddinaa deemsa nama waaqayyoo maqaan waaqayyoo eebbifamu. Kan hundumaatti isa gargaaree waaqayyoo maqaan waaqayyoo eebbifamu. Galanni guutuu kan waaqayyoo. Baay'ee kan nama ajaa'ibu keessaa kanarratti hin dhaabne harka tokko maatii guddisaa karaa qabsiisaa barsiisaa barachaa qotaa hojjechaa tajaajilaa of eeggachaas immoo of eeggachaa jiruuf jireenya hafuuratti qe'een hafuuraa kan banne qe'ee hafuuraa eegaa qe'ee maatis eegaa qe'ee hafuuraas eegaa bara deebi keessatti jechuudha barumsa itti fufee kutaa tokko kaasee itti fufee kutaa isaa erga fixatee booda adeemsa keessa immoo gara magaalaa kanatti dhufe asirratti barumsa isaa ga'ee hin dhaabne sana booda itti fufee kolleejii waldaa Masaakisoos isa Bishooftuutti argamu dippiloomaa isaa erga fixee deemne digirii isaas itti fufee digirii isaas immoo eebbifamee amma baratamu sun nama digirii isaa fixatee jirudha jechuudha. Kuni ajaa'iba waaqan nama geggeessa waaqan nama gargaara maqaan waaqayyoo. Mangistuun jiruuf jireenya jiraate keessatti abbaawota isaa gidduutti waldaa isaatii fi dhiirota isaa biratti nama fakkeenyummaa gaarii jiraatu nama baay'inaan hin dubbanne nama qusatu jechuudha. Keessumaayyuu fakkeenyummaa gaarii jedhamu kun baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee kan nama ajaa'ibu kennaan isaa harka jiru akka mi'a gabaadhaan ba'anii gatii nama harkatti dhabuu harkatti hin taane Mangistuun faarfannaa isaa akkuma mi'a itti fufe. Laal mi'a gabaadhaan ba'anii nama harkatti fufe harkatti hin taane deemsa hafuuraa keessas dirree isaa keessaa hin baane haga ammaatti mi'i kun isa harkatti dhumu mi'aawu of eegee as jiraachuu isaa kunis gargaarsa waaqayyo isa gargaaree waan ta'eef kanaaf waan guddaa isaa kan isarraa barannu obboleessi keenya Mangistuun deemsa amma deeme kana jechuudha. Baay'ee namni inni raafatame kaa yeroo baay'ee kan wajjiniin baafnee buunu yeroo waan agarrees kan itti goon amma irree raafaneera waan ta'eef muudannoo tokko qofaa keessa buusi waan jedhameef muudannoo dabarse keessatti bara 90 ani hoolotatti hin baradhaa garee A keessaa beeraan gara barumsaatti dhufeeni hoolotan jira inni immoo tajaajilatti seeneera waan ta'eef bara 90 keessa waldaan teenya ancaamu tajaajila sirriitti tajaajiltoota akka baangoo irratti maal gooneeti sirriitti waan haaraa hojjenneen jedhamu kun waldaan teessee yaaddeeti sana booda wanta sirriitti tajaajiltoonni faarfattoonni fa'aa guddatanii namni haaleen jamni jedhamuun ka'ee sana booda dorgommii baay'ee booda Mangistuun keenya hin kufee dorgommii keessaa hin hafee jechuudha. Sana booda namni biraa bakka bu'ee deemee dorgommii isa mo'atee dhaqee taamiraa ta'ee biratti bara taamiraa ta'ee olii beektan harka baasa faarfata taamiraa ta'ee olii beektan meeshii waldaan akka waldaatti yaaddee waan magaarii hojjette ani gata hundumtuu waan gara dogoggora miti akka namaatti waan gaarii hojjetame waan ta'eef taamiraa ta'ee bira baanee hojjetame namni sun leenjee kennaan nama sadii faarfannaa miti waldaan fudhatee kennichi silaa Mangistuu ture silaa otoo Mangistuun dhaqee baratee sababni isaa taamiraa ta'ee immoo wajjin namni taamiraa ta'ee bira dhaqee baratu nama taamiraa wajjin deemuu danda'u maaliin afaaniin alxaafaa sulullee nama ta'e jechuudha. Malee hin ta'u Mangistuun jiru kun. Kanaaf namni kasii haa ka'u jedhamee hin ta'e sana booda ji'a ja'an booda gabaasni dhugaa godhamu namni sun kennaa isaa wangeelatti irraa bareeda. Sana booda inni ji'a ja'an booda dhufee booda gitaara keessan kennaa wangeela kiyya jedhanii wangeela isaa fudhee tajaajilatti dhufee amma tajaajila ajaa'iba. Booda gitaarri dhugaa tokkicha fannifamee taa'e. Tokko Mangistuun gitaaruma yoo gaafa nifatu gitaarri lafa tokko waan ta'eef tokko gitaarri guddiidha ugas akka inni shabaatti gitaarri guddii hin danda'amu waan ta'eef. Lammaffaa maala manneen gitaaratti kenninaa gitaarri yemminaan bitannee maala manneen gitaaratti kenninaa boocane maala kaffalaa. Kanaaf maal haa ta'u afaan nifamu. Waggaa tokkicha fannoo irra taa'e gitaarri fannoo irra taa'e sana booda inni hin kadhate. Maal qaba garuu inni maal isaa qaba? Kiraara isaa qaba jechuudha. Kiraara isaa qaba kenna sana leenci fannoo irra taa'a. Eewa achirraa buusu. Waggaa tokkicha warra dhugee taa'e. Namni afaan isaa deegee dubbisu hin jiru. Afaan isaa ingilifatee waan ta'eef beekamu itti warrata. Gaafa dura namni sun fidee tokko gabaa gooroo keessa makiina irraa bu'u biyyi baqate. Sababni meeshaa namatti ta'u tokko fidee. Meeshaa guddaa tokko fedhamee waan sodaatameef namni baqate bitaasa. Nama sodaatamee jira ta'a. Namni waayyaa isee hoolota bu'ee inni hin beeku waan tokko kan jammaree itti agarsiise Mangisuutti. Liqamaa ishee kan itti agarsiise. Sana booda namni sun biraa deemee Mangistuu kan leenjisee ergamaatu leenjisaa kan sagalee gitaaraa si minamna maayineen isaa kana ergamaatu halkan itti himu akka inni jireenya jiru duras ta'a waan ta'eef ergamaatu agarsiisa
achuma ka'ee jecha sanuma farfannaa isaa sagalee gitaara san barbaadee uume. Namni sun hoggaa muraasaan booda hoggaa gaddeebi'u dachaa dhibbatti naanna'e nama sanitti gitaara jechuudha. Sana booda jechuudha gitaara fannoodhaa bu'ee mangistuu gitaara wal argatan barumsa isaa wal dhufee barate an gitaaraa jechuudha. An biyya lafaa hin oofa, an gitaaraa hin oofa, jiruu hin oofa, jireenya hafuuraa hin eega. Dirree kana hundumaatti abbaa mirgaa isa taasise waan kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf kennaa kana deemsa deemee as ga'eera. Deemsa deemee as ga'e kanarratti rakkinoota baay'ee bu'aa bahii baay'ee kan inni waan wal beekan qaxxaamura baay'ee sitti nama nyaata. Namoota baay'ee kan biraa nyaate lagdi baay'ee gara odoo isa nyaate as ga'e guyyaa irraa kana ga'e guyyaa irraa irratti immoo gama keenyan amma humna keenya bira dhaabbata jedhamee waan yaadameef wanti kun waan guddaa dhaloota bu'uura kan ta'u akka Iyyaasuu gaafa laga ce'u bu'uura dhagaa lafa kaasan dhaloota dhufuuree bu'uura lafa kaawwamee taa'u wantoonni naannoo kanaaf keessummoonni affeeran hundi keenya bu'uura kana lafa kaa'u bu'uura kanarratti seenaa fudhannee akka fundraising akka madda mul'ataatti obboleessa keenya fakkeenya hunduma waan nu ta'eef waldaa isaa kabaje, hiriyoota isaa kabaje, naannoo isaa kabaje, lammii isaa kabaje, Oromoo kabaje, uummata adda addaa seen jiran biyya kanarra jiran kabaje, warroota afaan adda addaa dubbatan kabaje. Harkaan laatu tanne illoo late jechuudha. Biyya lafaatti harkaan laanne, sixaatti harkaan laanne, rakkinatti harkaan laanne, kophaa ta'utti harkaan laanne, wallaalummaatti harkaan laanne. Kennaan isaa harkaa mi'a gabaa ba'ee nama harkatti bushaa harkatti hin taane. Oduu mi'a amma ammaa jira amma dhumaatti isaa beesu. Kanaaf namni jaafatanii jedhamu mangistuun karaa biraa nu kabajee biyya kana kabajee waldaa kabajee beera sabinaa nu kanarra jira hunda kabajee namni tokko hoggaa ofii jiraatu fi bichaa miti biyyaaf jiraatu waan ta'eef aarsaa kana kophaa kafale baay'annee har'a maaddii kanatti naannoo dhufne baay'annee odoo inni dhiisee keessaa baqate naa gamte naa ta'uu je kophaan ta'e maal ta'e tolee keessaa baqate carraa kana kan argannu inni sin argatu waan godhateef dirree hundumaa irratti waan abbaa mirgaa isaa ta'e haati warraasaas mirga isaa taatee lafee dugdaa isaa taatee waan isa gargaarteef waan wal qabatanii waan gaarii kan nutti agarsiisaniif waan gaarii waan keessaa itti fudhatin waan isaa wajjin haa ta'u waldaa kana qopheessites koree kana qopheesses wantoota hundumaa warra qopheessan hundumaa waan isaan haa eebbisu eebba fudhadhaa galaa xiqqaa facaaftanii guddaa ammaddaa waan inni dhaloota sinaa kafalu dhala keessan haa eebbisu dhalli keessan karaadhaan deebiin nama dhala keessanii bukkee dhaabbatu waan isin ifaa kaasu eebbifamaa. Sagalii mee galateeffadhaa ilmaan Baqqalaa Jabalii waaqayyo galateessaa. Kanatti ansee faarfataa mangistuu gara waltajjiitti affeerraa yeroo inni waaqayyoof galata dhiyeessu yeroo namoota isa gargaaraniif galata dhiyeessu ta'a waan ta'eef mooraalidhaan faarfataa mangistuu taasifannu. Maqaan waaqayyoo eebbifamu dursa ammayyuu harka keenya walitti dhufnee waaqayyoof galata kenna. Baay'een gammadaa otoon hin du'in seenaan kokkaatti yeroo haasa'amu dhaga'u kootti nama addaati carraa gaariin argadde ammayyuu waaqayyoon naa galateeffadha. Egaa deemsa ammaa isaanii kana hundumaa keessatti namoonni jalqabaa qabee haga ammaatti maqaa keessa waamee fixuu kana hin dandeenye deemsa kana keessatti kan haalli na biraa hambises kan biyyi lafaa hambises isuma keessa yoo darbanii immoo hamma ammaatti na wajjin turanii karaa natti agarsiisanii warruma akka amma taaddeefaa jechuudha haga ammaatti kan na wajjin jiran. Kanammoo haalli narraa fageessin baay'een isaanii kan as jiranis kan iddoo biraa jiranis waaqayyo guddaa isin haa kabaju waaqayyo isaan haa kabaju jedha. Ittaansuudhaan deemsa sagantaa kana keessatti agammaatti sagantaa kana sochiin kun erga yaadame jalqabaa sagantaa kana yaadee ani ofii koofii akkasitti kana nan godha yaadne waaqayyo booda dhumarraas ba'a namni kuni waaqayyo karaa nama tokko sagantaan kun bifa kanaan akka qindaa'u godhee
arraa guyyaadhaa kana akkaataa kanaan akka agarru kan nu godhe Waaqayyo haala kana mijeessati. Kana malees immoo namoonni erga sagantaan kun eegalee agammaatti koreen akka naannoo kanaatti akka Buraayyuutti akka naannoo Hoolotaatti hundaa'ee jiru hojii kana milkeessuudhaaf sadarkaa kanarraan gahuudhaaf halkaniif guyyaa baay'een keessan hojii mataa keessanii agaadhaaf dalitti dhamaatanii waan kana bifa akkanaa akka godhatuu fi namoonni gahee guddaa baatan Waaqayyo dabalee sinaa kabajuu ulfaadhaa kabajamaa hin jedha. Dabalataanis namoonni sagantaa kana keessatti hirmaannaa akka godhanii fi kaan idduma argannetti namoota dubbifnullee simannaa sinnuu gootaniif waan biraa miti deebidhuma sinnuu laattaniif fuuluma ifaa sinitti nu laaltaniif wanta nuyi qabannee gara keessan dhufne caalaa mul'anni immoo sinnutti hortan guddaa waan ta'eef akka keessummaatti namoonni affeerramtanii guyyaa kanaas jirtan asillee kan hin jirre sababa adda addaatiif kan haftan Waaqayyo isinaa kabaju kabajamaa jiraadhaa eebbifamaa jechuun barbaada. Akkasuma waldaa koollee waldaan anamma yeroo kana keessatti tajaajilu waldaa kanadha. Sagantaa kana keessatti gahee guddaa ba'anii sagantaan kun bifa kanaan akka inni qindaa'uu fi karaa baay'eedhaan yaadan waan hundumaan isa nukkee dhaabbatanii Waaqayyo waldaa kana isaan haa eebbisuun jedha. Dabaluu kanan barbaadu biyya Buraayyuu kana keessatti waldaan koo jalqabaa keessatti tajaajilaa ta'e tajaajilaa ture Gafarsaa Buraayyuu waldaa jalqabaati biyya kana keessatti keessumaa namoota yeroo sana achi keessa jiran maqaa isaanii dha'uun barbaadu. Biyya kana yeroo halkan xaxadhee baduudhaaf ka'e namoonni baay'een achi keessatti akka abbaa akka haadhaa ta'anii akkanani biyya kana baru godhanii baay'eetu jiru waan ta'eef waldaa koo jalqabaallee walumatti qabee galateeffadha Waaqayyo kabaja isaanii baafatu. Akkasuma dhumarratti kanan ani dubbadhu akkuma dura sinii kaase egaa ani akkuma karaa baay'ee sinii ibsamaa ture bifa kanaan faarfannaa erga hojjechuu dhiise waggaa 11-12 inni kunis immoo haalatumatu tokko gara barumsaattis deebi'ee karaa biraa immoo haallis hojii kana hojjechuuf akka salphaatti waan hin mijanneef fagaadheen ture obboleessa keenya Dirribaa Xiiqechaa akka tasaa sagantaa irratti wal barree sagantaa kana irratti wal barree naani faarfannaa irraa fagaattee maaf hin hojjettu jedhee naani yaadan irra jiru kana ittime na tajaajila kana hojjarra hojjetamu kana mulu isaa gadhumaatti ani sponsora sii ta'ee siif hojjisiisuun barbaadaa jedhee natti hime naan immoo birrii isaa natti guddaadha ol itti beeynaa jedhee tasuu ta'ee birrii isaa amma naamin jedhee innaa bakka amma teenyaa asofne inni beeka na enna biraa deemee ilaallan salphaadha kaa tuni birrii maali birriidhaa tuni rakkoon qabuu hin hojjennaa jalqabii naan Orang ini nama kenal. Namichi kun hin fuune barana fuudhas waan ta'eef gaafichi baay'ee barbaachisaadha. Wanta isin haa eebbisu asumaan daqiiqaa gara kana dhufu yeroo itti eebbifnu ta'a jechuudha amma yeroo kadhannu yeroo faarfatu jalatti kadhatamu yeroo itti eebbifnu ta'a isaan gara kana dhufu ammasitti faarfataa mangistuun faarfataa Solomoonis gara kana dhufa namoota mangee ilaalanii guddatan keessaa akka namaatitti jechuudha waan namni nama bakka namaatti nama laallata waan ta'eef namoota sana keessa nama tokko waan inni dubbatu dhageenya achi booda faarfannaa daqiiqaa tokko sagandii 30 keessatti mangistuu irraa faarfannaa tokko dhageenya. Nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu mee nama sammuu jiru qabaate weelkaam jedhaan baay'ee dubbadhu ani baay'ee haasaa oolanii warra as keessa jirtan baay'ee keessan abbaa koodha
warri korokkomaana guddise gamas keessa jiru. Baay'ee gammadeera dhufeessi keessa jiranii jechuu kooti jooyin gochuu kootiif. Garuu waan tokko naasa amma namoota baay'een as keessatti arga namoota gurguddaa baay'ee kabajamoo maqaa keessan baay'ee namoota baay'ee gara keenya kanatti faa maqaa keessan dhaamu hoolotaadha lakko waan ta'eef biyyi koo namoota baay'een argaa keessa fuula keessan anaaf haaraa miti. Har'aa mangeedhaan bareechuu dhufne gaa'ela isaa isa lammaffaa jechuudha. Mangee innaa isa kana bareechuu fi dhufne isa kana immoo bareechuudhaaf Miti eeggatu gooftuma gaaf tokkoon argita gargaarsi kee olii yommuu inni si dhufu balbala eebbasaa goofta yoo si banee homtuu sitti hin cufu kanumatti bilchaa hin ga'a. Tole, hafannaa amma kana barbaachisaadha. Kan ammoo hin eebbifna. Harka harkatti qabannee hundumtuu namootaas dhaabatan hundumaa harka harkatti kennaafi sirna eebbichaa in raawwannaa. Taryanii ofii koo otoon dabalee aanna jechisiisu Atata durii sagalee isaa dhagaa turre boleessa keenyaa inni qalbeessaa iddoo keenyatti argaa jirra waan ta'eef otoo dhufe natti tola. Kottu. Amni dhala simannu. Wayne. Amni dhala simanna. Baga jiraatti. Baga nuu dhufte waaqayyo baga si jiraachise. Gooftaan eebbifamu ana seenaa guddaatu natti dhaga'ama. Waa baay'eedhaan duubatti hafaadha nuti warri shawaa kana jirru. Waa baay'eedhaan duubatti hafnee jirra. Amma garuu waaqayyoon nu baasaatii jira. Gaafa obboleettii keenya farfattuu Asteer Kabbabaa eebbiftuu CD eebbisiiftuu akkuma kana sirna eebba saniirraan ture namoonni baay'een har'a as jirtu gaafa sana dubbadheen ture waan tokko sagalee omtuu dhoksuu hin dandeenye dukkana cillima keessaa sagalee dhaga'amaa turedha. Obboleessa koo Hayilee waa'ee isaa dubbadheera gaafa sanaan mangistuullee dubbadheera. Ijoollee kana kaase waaqayyo. Ka'uu qofa immoo miti maqaan isaanii sagaleen isaanii hin awwaalamne deebi'ee amma ammaatti sagalee dhaga'amaa jiru qabu. Waa'ee ijoollee kanaatiif waaqayyoon guddaa galateeffachuu qabna. Waaqayyo waa galateeffamu. Kana an eebbifnu in eebbifna naalbaata in amantu hidheen amanaa iddoo kaasettiin kun galee ulfina waaqayyo akka wajjin galu kana qofa miti biyya keenya gubbaa irratti kaasettiin kun ol ka'ee akka deemu hardi akka ce'u akkuma ergaa ganamaarraa hardi ceesise warra wangeela baatan wangeelli kun kunis wangeela hardi haa ce'u jenna. Mee harka keessanas kaaftuu nuti eebbifnaa yaa waaqayyo guddaa si galateeffannaa baroota baay'ee haalota baay'ee keessa dabarree guyyaa har'aa kan ammoo faarfataa Mangistuu Baqqalaa sidiisaa yaa waaqayyo shanaffaa eebbisuudhaaf har'aa asitti walitti qabamneerra obboleessa kana lubbuudhaan nuu jiraachiftee ayyaanni isaa otoo irraan bu'iin akka jalqabetti akka amma ammaatti deemu humna isaa taateef galanne siif haa ta'u. Amma immoo maqaa Yesuus Kiristoosiin siidiin kun kan eebbifame haa ta'u. In eebbifnaa iddoo siidiin kun seene kallattii siidiin kun ittiin dhaga'amu miidiyaa siidiin kun ittiin darbu sagaleen kun ittiin deemu hundumtu maqaa Yesuus Kiristoosiin hojii wangeelaa ittiin haa hojjetamu. Sagaleen kun haa dhaga'amu. Sagaleen hin jiru wanti dubbatus hin jiru garuu amma qarqara lafaatti dhaga'ataman jedhamee akka barreeffame maqaa Yesuus Kiristoosiin hanga qarqara lafaatti haa dhaga'amu. Warra beekan warra sagalee kana beekan warra afaan kana danda'an hin dandeenye biratti maqaa Yesuusiin fudhatama haa argatu. Haa fayyisu. Haa kaasu. Haa jijjiiru. Namoota baay'eedhaaf sababii ba'umsaa haa ta'u. Carraa namoota umurii isaanii hojii isaanii abdii isaanii haaressu itti gargaaran yaa waaqayyo. Si kadhanneerra waan nu dhageessan ulfaat maqaa Yesuusiin. In eebbifnaa amma hundi keessan harka keessan as qabdu. Sidii kana amma qabnee maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokkootiin eebbifnee tajaajilaaf gallakkifneerra. Sidiin kun eebba kanaan ba'ee guyyaa har'aatti eebbifamee lafa ga'e hundatti eebbaaf haa ta'u. Kana ajajni humna dhiiga Yesuusiin. Ameen.
keessa walitti baasuu akka galateeffadha. Si galateeffannaa yaa abbaa keenyaa. Uumaa waaqaaf lafaa waan hundumtu harka kee keessa kan jiru hunduu siin kan ta'e galanni guddaan siif haa ta'u. Ameen. Calqabni irraa gurra namaa keessatti haa mi'aawu. Ameen. Qalbii namaa hafuura namaa keessatti haa barbaadamu. Ameen. Seenee hojii haa hojjetu. Ameen. Kunoo hafuurri kee sagalee kana wajjin haa deemu. Ameen. Lafa ga'eetti immoo jijjiirama haa fidu. Ameen. Maqaa Yesuus Kiristoosiin eebbifnee gabaadhaaf kennineerra. Ameen. Ameen. Tole. Tole. Kanatti aansinee yeroo eebba CD kanaa geggeessinee itti fufnee rivaanii muramu ta'a. Yeroo isaan rivaanii muramu ta'a. Meeqaan rivaanii kana akka muran nutti maniit achumaan rivaanii sana muru jechaadha. Good. Maayikii itti naa qabaatii eebbisaa deemtu paaster. Eshi. Yaa'u እንግዲህ amma eebbifneerra already eebbifameera eebbitameera. Eebba kanaaf immoo ulaa banuudhaaf daangaa cabsu jechuudha jarri kutanii darbu. Yes. Isa booda ergaan nuti qabannee jirru kunis kutee darba. Ameen. Ameen jedha harka walitti buusaati. Maqaan keessanii eenyu? Eebbisa. Gara Itoophiyaadhaaf haa ta'u. Qarshii 60,000 jedhanii maqaa keessanii. Obbo Caalaa Baqqalaa. Isaanis immoo kana kutuudhaaf dhufanii meeqaan kutture beerutti hima. Qarshii 50. 50,000.